Sibare, ati ko bantatu. Ata batu tae, ata batu tae. Ofi tinale ya e. Ofi sobi, nanamiti kaso sobi. Tajajite, suta suta kabojitu. Turo fira sibare, ati ko bantatu. Ata batu tae, ata batu tae. Ofi tinale ya e. Nagaa irtaanii? Nagaa? Nagumaa? Daraaraa boqotaa fiidhaa kana akka malee goggogaa jira. Duudhuftanii nu ilaaltan jechuun barbaadetan. Naannoo kamiinni? Naannuma kinoo gara funyaan gaaraatiin garuma qonyee jedhama sana naannoo saniiti. Goorii anis karuma naannoo qonyeen jira? Qophis kaabbaa achumata seega. Bola ka sabate? Abe. Jirta. Naga. Nagoma. Jirto. Naga. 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 Mari ka ikino laltu ina karta mal kireni kamna ina karto kati mina niya tama awa abe. Sarai pu gizela tida waltu mali jetin rukuba tati tu fiyan gizela niya tama jetin. Hingiru be kunu mwale edwa laltu te la la kana kana len akana tinya niya tama kana la ba ira kisada kana ma kalla di siti niya wanu ma kayo sanyida rarga nunati fakat. Tole bologgasa hulo akuma natti bilbil tetti hulo masa ke dirin jira rako kanalle baye masan ke baye na madan kisa baye mide jira bala kanatin tafin kun ergami dami nano kanati sakuma lalu kanata kuna naf dawal te kanati baye tafin ke fi nano kanas baye mide jira kan wojo wal kabate bala kun akana hulo mata go goisa jira dibe kun malakate kanandura umobe malakate imbeitani kan wojo wal kabate masa kan ke me sakatai si masa kan ke wajji wal qabate hammam sakattaata torbaanitti jeetti erga facaaftee booda hammam sakattaata inni kan biraammo mee arama marsaa duraa marsaa lammaffaa marsaa sadaffaa marsaa afuraffaa arama wajji wal qabate kanan duraa aramtee beeta inni kan biraammo qonna wajji wal qabate irra deddeebitee maasaa kana qottee jirta. Ani maasii kana eeganii sadarkaa marsaa tokkoffaa marsaa lammaffaa gasa daffaa tan qote eegan qote marsaa afuraffaatti na facaase. Maasii kana ufan qotee marsaa afuraffaatti ufan facaasee xaafiin kuni egaa guyyaa soddomaa gidduutti dara baala xiqqoo xiqqoo keessa jiru nan harame egan harame warradhe marsaa farra harama ammoo guyyaa afurtamaan booda ittan biife egan itti biife misha barana waan akka malee nuuroobaa galanni isaa ga'u akka malee nuuroobaa jira haramaan adda addaa xiqqoo ammas ifi deebi'ee kan biqile taananan ammas yeroo san lammaffaaf nan harame. Ibsaati naaf ibsitee baay'ee gaariidha. Garuu asirratti qonna marsaa jalqaba yeroo kam jammartee kan jiru san naaf ibsitaa. Inni kan biraammoo bara dabre maasaa kanarratti maal faca'ee ture bara dabre jechuudha. Maal faca'ee kan jiru kana naaf ibsita jechuudha. Lafti kun yeroo tokkoof handura qotee guyyaa bonaatan qote egaa sani. Yeroo lamaatiif jechuudha yeroo sadaffaadhaaf waxabajjii keechan yeroo lamaaf qote yeroo waxabajjii san keecha yeroo maggannaa sanan afuraffaa sanitti facaase lafa kana jechuudha. Egaa ammoo lafa kana barreen gaddaa kanaan facaase xaafuma facaase barreen gaddaa jechuudha. Kanan duraa barumsa akkaataa leenjii isiniif dabarsine wajji wal qabate fakkeenyaaf qonna wajji wal qabate qonni kan qotamu midhaan oomishni irraa ka'ee osoo jidhiinsa. Irraan bayin marsaa qonna duraan sun qotamuu qaba guyyaa 21 booda qotamuu qaba. Kun immoo faayidaan isaa fi bu'aan isaa maal jennee kanan dura leenjii fudhannee inni tokkoffaan ilbiisota adda addaa to'annoo gochuudhaaf hambisuudhaaf inni kan biraammoo harama to'achuudhaaf
kun bu'aa guddaa qaba. Kana jechuun immoo oomishaa fi oomishtummaa keenya kan hambisnee dabaluudhaaf bu'aa guddaa qaba jechuudha. Bara dabre silaa midhaan dheedhii yoo facaaftan fakkeenyaaf fudhannu midhaan dheedhii kennu fakkeenyaaf boloqqee ta'a. Fakkeenyaaf misira ta'a yookaan immoo atara ta'a. Silaa ataraa midhaan wal jijjiirree yoo facaafne ilbiisota dhukkuba adda addaa fi ilbiisota adda addaa fi arama adda addaa to'achuuf nuuf bu'aa qaba jechuudha. Inni kan biraammoo oomishaa fi oomishtummaa keenyaa osoo ilbiisaa fi dhibeen osoo miidhamin oomishni keenyaa gaarii ta'a jechuudha. Tole abbalaggasaa amma garuu gizee ilaallu kan wajjin wal qabatee midhaan kun waan maal akka ta'ee fi ilbiisaa maaliin akka miidhame dhibeen maaliin akka miidhame kunis wal jijjiiranii facaasuu dhabuurra kan ka'e ta'uu mala. Waan kanammoo mee wajjuman laallaa maal adda baasna mee rakkoo kana walumaan adda baasna maal akka ta'e mee ilaalla. Kun fakkaatutti kun daraaraa xiqqoo harmoo irra gadirra jambaree hanga gubbaatti goggoosaa jira. Raammoo of keessatti hin qabamu hin qabu. Hin qaba raammoo ilbiisa shishikii takka akka. Isa akka jechuudha. Kunoo raammoon kunuuti. Dhuguma kunoo amma mirkaneeffanneedha jechuudha. Dhukkuba ta'ee ilbiisa ta'ee raammoo ta'uun adda addaafannee jira ammoo. Xaafii kana reefullee akkaataa ibsineetti walumaan ibsinee jirra. Amma garuu gizee addaan baafannee ilaallu xaafii kana dhibeenni dhukkuballee miti. Dhukkuba osoo hin ta'in ilbiisa. Ilbiisni xaafii darara kana akkana kan godhu sun maqaan isaallee shuut filaayi jaama titissa darara xaafii kan xuxu jechuudha. Kanaafuu haala inni itti dhufaa danda'us inni jalqabaan midhaan wal jijjiiranii facaasurra dhabuurra kan ka'e inni kan biraa ammoo maasaa qophii maasaa sadarkaa isaa eeggatee marsaan akkaataa isin leenjise sanitti marsaan guyyaa 21 irraa jalqabnee qotuu dhabuurra kan ka'e marsaan sanirraa dhufa jechuudha. Inni kan biraa ammoo keechuma barana xaafii facaaftanii jiraatan bara dhufu immoo boqqoolloo facaasuu yookiin immoo midhaan dheedhii facaasuu dhabuu irraa kan ka'e akka ilbiisni kun irra deddeebi'ee dhufa jechuudha. Amma akka mala aadaatti manguddoon keenyas immoo akaakayyuu kan irraa nama muuxannoo qabu irraa kan baranne fakkeenya fincaan wariittis fayyadamuun hin jira gizee dhukkubni kun dhufe jechuudha. Lammata immoo gannate yookaan baala niin jedhamu baala gannateedha. Isalleen cafacafanii bishaanitti naqanii itti biifuu mana kan wannoo kanatti godhuutu jira xaafii kanatti godhuutu jira. Immoo lammata mimmixaan illee sadaffaa jechuudha. Mimmixaa kanalleen hin danda'amaayi. Mala aadaatiin fayyadamnee sirritti kana to'achuudhaaf hin danda'ama. Inni kan biraa ammoo akkaataa ati mala aadaatiin ibsamu keecha inni kan irraanfattee kan biraa maali harkaan keecha damanii ilbiisni keessa waan jiruuf jecha keecha goranii ta'e jechuudha. Keecha goranii buqqaasanii maasaa keecha addatti baasanii ibiddaan bolee qoqofuranii guubuun kunis furmaata guddaa waan ta'uuf jecha kana itti fayyadamuu qabdanii kan jiru bifa itti fufinsa qabuun ollaa keetiifis boqonnaan bulaa kan biraatiif dabarsuu qabdaa kan jiru ergaan qaba jechuudha. Karaa biraatiin keemikaalaan fayyadamuun hin danda'ama. Kunis ilbiisni kun xaafiirratti miidhaa inni guddaa kan taasisu taanaan keemikaalaan fayyadamuun hin danda'ama. Garuu miidhaa inni gaggeessee bal'ina maasaa wajjin wal qabatee yookiin xaafii wajjin wal qabatee xiqqaa taanaan mala aadaatiin bifa ekstenshinii qonnaa kan siiwarsu taanaan itti fayyadamu mala aadaatiin fayyadamuun dirqama ta'a jechuudha. Bakka baasiitti deeggarsa guyyaa har'aatti fudhaa gootee galatoomii baay'ee si galateeffadha. Meeshaa obbo Laggasa gorsa siif kennee siif hin kennee kanaammoo bifa itti fufinsa kanaaf itti fayyadamii anis si faana jira galatoomii. Nagaa ta'e.